Dhaggeeffataan adeemuuf olola mandara. Faana bittaadhu rakkootira si ilaaleen deema. Laakee ergan jaallatamee maaltu na naasisa. Wantu booddeetti nan deebisu jecha kenna kuubsa. Fuudhee nagaa waaqayyoo gulantaaf naannaa samara qixxeessanii faayatu obbolaawwan koo afuraa jaalatamoo qomoo filatamoo diroo yuutuubii jajjata argamtan akkam jirtu nagaa keessanii ara bareedin keessanii gulantaaf naannaa safara qixaa gulan jirutti nagaa boodoo nagaa irraa qaba madda nagaa keenya burqaa nagaa keenyaa ta'e Yesuus Kiristoos sunaa kawwacha guddaa fudhatu dirree nagaa namaaf ilaallii keessatti kula nagaa namaaf ilaallii waaqayyo gooftaan madda nagaa keenyaa burqaa nagaa keenyaa iddoo aara galfii keenyaa ta'e maqaa waaqayyoo bara baraan sunaa kawwacha guddaa fudhatu. Egaa diroo yuutuubii jedhutti kan argamtan hunduma keessan nagaan gooftaa malee dabalee isiniif haa ta'u jechuun jaalladha. Laayik, siraarkireechi laayik, sheer gochuu hunda gatinaa suniin jechuun jaalladha. Kun dhaamsa kiyya. Obboleetti keenya jajjabeessaa suniin jechuun jaalladha. Waaqayyo na gargaare immoo guyyaa obboleetti keenya dirroon affeerraa naaf gootee akkan irratti argamuuf kabajaa na waamtee anis jaalalaa gidduutti dhiyaateera. Tolee diroo koo gooftaan si eebbisu eebbifame sin jechuun barbaada. Qalbittii mucaa abbaa koo eebbifame. Egaa akkuma beekamu YouTube kanarratti jechuudha. Dubbii sagalee waaqayyoo walaloo baacoo diraamaa garaagaraa sin affeeruuf obboleettiin keenya eeyyamachuudha jechuudha. Gooftaan ishee eebbisuu eebbifame diroo koo jechuun jaaladha malee daddabalee. Egaa guyyaa irraa akkuma beekamu ani obboleettiin keessanii roottan walaloo qabadhee gidduu keessatti argameera. Inni carraa kanaaf kennee walii wajjin akka walaloo kana ilaallu inni carraa kanaaf kennee masiin jiraataa Yesuus Kiristoos ulfinaaf kabaja guddaa fudhatu jechuun jaalladha. Ammallee obboloonni nan beekne yoo jiraattani akkuma beekamu yuutuubii tokko tokko irrattis argamuu nan danda'a, tarii argamuu dhiisuu nan danda'a. Maqaan koo kallachumaanii ana obboleettii keessan Shibirree ayyaanadha. Yeroo kanatti immoo walaloo gabaabduu walii wajjin dhaggeeffannaa. Inni carraa kanaaf kennee waaqayyoo ulfinaaf kabaja guddaa fudhatu jechuun jaalladha. Yaadaan na caqasaa turtiif. Sulee mata dureen walaloo kootii jechuudha. Abdiin koo Yesuus kan jedhudha. Yookiin ifa koo Yesuus kan jedhudha. Ifa koo yeroo hundumaa jajjabeessaa koo yeroo beelaa faarri keenyatti hin baduu matumaa ifa koo yeroo hundumaa faarri keenyatti hin baduu matumaa ifa kee yeroo hundumaa siif jira naan jechaa yeroo rakkinaa natti hin banne amalli kee ho'aa qabeessa koo situ naaf ta'e waan hundaa koo ho'aa qabeessa koo situ naaf ta'e waan hundaa koo himni kee naaf jireenya furtuu waan hundumaa birmataa koo lafa onaa Yesuus yeroo hundumaa himni kee naaf jireenya furtuu waan hundumaa birmataa koo yeroo hundumaa Yesuus jechuu lafa onaa faarri keenyatti badeen beeku matumaa faarri keenyatti badeen beeku matumaa oolchaa koo yeroo hundumaa ati ifa koo yeroo maraa situ naaf jijjiiree seenaa koo duukanaa situ naaf jijjiiree seenaa koo hundumaa danuu gaarummaa kee adda jaalalli kee eessaa na fidee iddoo du'aa sana keessaa sitti abboonni koo hidhameera yeroo hundaasaa sitti abboonni koo hidhameera yeroo hundaasaa ifa koo yeroo hundumaa jajjabeessaa koo yeroo beelaa ifa koo yeroo hundumaa jajjabeessaa koo yeroo beelaa siif jira naan jechaa faarri keenyatti hin baduu matumaa ho'aa qabee
qabeessa koo situ naaf ta'ee waan hundumaa bu'aa qabeessa koo situ naaf ta'ee waan hundumaa siif jira naan jettaa yeroo dheeraaf rakkinaa haalli koo yommuu na buusee atoo natti hin taane kanamaa haalli koo yeroo na buusee atoo natti hin taane kanamaa sitti qabamuutu na boonsee galgalaaf ganamaa sitti qabamuutu na boonsee galgalaaf ganamaa ifa koo yeroo hundumaa Yesuus jajjabeessaa yeroo dheeraaf rakkinaa si qabaachuu kun na boonsee gooftaa abbaa hundumaa si qabaachuu kun na boonsee gooftaa abbaa hundumaa gooftaan sina eebbisuu eebbifamaa amma yeroo biraa walitti deebinutti turtii yeroo gaarii shaaloom obboleettii keenya immoo jajjabeessaa isiniinan jedhaa gooftaan sina eebbisuu naaf eebbifamaa turtii yeroo gaarii shaaloom. dhaggeeffataan adeemuuf olola mandataa faana biddaa dhuga kootiraa si ilaaleen deema laakee ergan jaallatamee maaltu na naasisa wantu booddeetti na